waamicha gargaarsaa buleettiin keenya tun imaana san jedhamti jimmatti dhalattee kan guddatte yommuu ta'u yuunivarsiitii madda walaabuutti infoormeeshin saayinsiidhaan barattu waggaa sadaffaati. Imaan dhukkuboonni ishee mudatee rakkachaa kan turte yommuu ta'u gargaarsa rabbii fi oksijiiniidhaan har'a geesse. As dhiyeenya kana qorannoo gaggeessiteen hatantamaa wal'aansa onnee baqaqsanii yaaluu gochuu akka qabduu fi baasii birrii Itoophiyaa 560 akka barbaachisu itti himame. Imaan yeroo akkanatti baasii kana hunda baaftee wal'aanamuudhaaf humna hin qabdu. Marree lammiif birmataan yoomiif ree kan qabnu waan qabnurraa kan hin qabne akka amantaa keenyaatti kadhaadhaan obboleettii keenya bira haa dhaabbannu. Warroonni gargaaruu barbaadan karaa baankii daldala Itoophiyaatiin 1,55 90 76 453 baankii Awaash 01 42 55 38 03 09 00 baankii Abisiiniyaa 47 66 82 2 imaan hasan jechuudhaan gargaarsa keessan taasisuu dandeettu. Lammiif dhaabbata lammiif bida lammi waliin.